muramu tiketiin. Kutaatiin gaafadha walitti qaba anuun tasaayyuu bitee tokko birrii baadhee deemaa jiru waan. Meera kalifaan. Aun Dr. Abdushem Mize waan ta'aniif liivii isiniif dabarsuu hin danda'an isin sheer godhaa yuutuubii irraan isiniif darba waan ta'eef asirratti fuulduratti isiniif dabarsee seenanii jiru. Ammaa fi amma Mizeen dhufa nutti. Khalifa yatgabba. Khalifa yatgabba. Oi boy Khalifa tindik. Livi YouTube maran jira. Amma qatko di YouTube. Data kadagga dalgatti mo akkuma kanatti waraabe yoo intini akkuma kana wayi. Style shunu wala demo interview mina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a Dr. Abdushen Mize waan ta'anii jiranuudhaaf ijoolleen baay'een egaa Abdushen akka bahee liiviin hin dabarsine jennaan maamila kiyyaa kan urjii Oromoo irratti yuutuubiidhaan isiniif dabarsaa ture Khaliifaa yookiin Abbaa Leencoo Khaliifaa dabarsaa jira. Asuma yuutuubii irraan sheer waliin godha. Kan tikeetiif Galatomi Dr. Abdushe waan nu barbaachisu booda si gaafanna jechuudha reebine jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma inni jedhe YouTube Abdushe irratti kan isiniif waraabaa jirudha. Asirratti namoonni baay'ee yeroo ammaa kan namoonni 76 daawwachaa jirtu. Akkuma beekamu urjii Oromoo YouTube urjii Oromoo sana seentanii as jala yoo xiqqaate nama 15,000 oltu jirtu. Kanaaf yeroo baay'ee isin subscribe godhaa jennee isin gaafataa jirra. Waan nama kolfiisu nama bohaarsuu fi akkasumas barsiisu qabadhee isinii dhiyaadha waan ta'eef maaloo subscribe godhaa. Urjii Oromoo subscribe godhaa. Urjii Oromoo jechuun qubee tokko tokkodha hundinuuyyuu tokko tokkodha. Kanaaf akka subscribe gootan isin gaafadha. Ammuma seenaati mee maaloo namoonni asirra jirtan kun 76 kun urjii Oromoo jedhaati subscribe godhaa. Subscribe godhaa amma seenaati kunoo Dr. Abdushen yeroo ammaa kana Mizeedha. Mize maal jettan warra abaaboo facaasuudha kun warri diimaan immoo mizotii shamarraniiti. Kana nan mega asirratti jechuun sheer walii godhaa walii daddabarsaa jechuudha bakka jirtan hundaayyuu isin gaafatan kunoo Fuwaadis achi waraabaa jira maraachaa jira. Yuutuubaroonni asirratti wal gahanii argamu yeroo ammaa kana. Kanaaf gamanumaan akka daawwattan isin affeeraa jirra jechuudha. Kunoo haala kanatti argamu. Isinitti dhaga'amaa jira yoo ta'e namoonni isinitti dhaga'ame ni goona jedha. Yuutuubii urjii Oromoo subscribe ni goona warri jettan nutti maasumaan. Diinaa ol Jimmaa aggaaruu baay'ee galatoomii ati urjii Oromoo irrattis yeroo hunda nu faana jirta. Si galateeffachuun barbaada jechuudha yeroo baay'ee jalqaba kan si dursu hin jiru. Itu berbadam tak?
Thank you, my brother. Boleh sih kau kuno sabam bon kuno dia asrat kan lalartan sabam bon perwisati kani moju da siddiq kan afan sudan itu drama simboar satu reda. Ya ruang makan kuno namonne sin namota mereka tu sin jawa tara begitu. Namota baik. Wallahi. Kuno sin bisa aja sabam bon perwisati. Kita injir tu mereka kita nuti masrat. Sida dhufne sida obboleessa keenyaati Mubarak Musammaa Yaasin beeytan sooshaal miidiyaa kana dhuunfatanii jiranii inni obboleessa keenya Abdullaa Shariif yookaan Saddiiq jedhamuun kan beekamu draamaa sanarratti hin beekne dhaaraan kun barreessaa jiru si. Kanaaf nuti akkas jechuudha. Ganda waktu tu kan amma umur sagantaa keenya takka nu waliin turtan jenna. Kuno samtoota laa kun. አሁን በጣም በሚገርም ሁኔታ ነው። አሁን እኮ ቦናይ ማርኩ ወደ አስተላለፊ ያገኘው የሚገርም ነው። Mana Dr. Hussein ni? Dr. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Negara? Live TV tadi. Mari bang, ya. Balik namanya juga. Ya, aku tahu. Share goda. Me baay'ee bareedu baay'ee nama hawwata kunoo kun Lazar kunoo kana faranjiin illee daawwachaa jiru akkas tuan gingong kuno baay'ee akkasitti bareedanii jiru kun ol galumsa Alaazaar irra jirama yeroo ammaa kana sheer godhaa waliin gahaa isiniin jenna. Akkanatti isinitti mul'ata jedhan suuta sawwari Fuad. Okay, itti himna Fuaditti isiniif himna. Mee urjii Oromoo sana subscribe naa godhaame. Maal namoonni as jira jiltoon hundi keessan deemaa subscribe naa godhaa urjii Oromoo.
Oromoo waan akkanaatiin wal guddisuu danda'a. Qarshii maallaqa wal kadhachuurra subscribe yoo gootan koomedii adda addaa isiniif yeroo baay'ee achirratti illee ammallee kan qophaa'ee achirra baay'ee kan nama kolfisiisu kan barsiisu achirratti qophaa'ee jira waan ta'eef deemaatii subscribe godha. Miizoliin kun akkasitti babbareedanii jiru. Abduseen kun dudduubarra kan deemaa jirudha. Isiniif dhaggeeffadhaa ilaala. Dr. Abduseen maaliif uffata addaa uffatee akka hin jenne gaheen isaa maal akka ta'e immoo isin beektu. Assalamualaikum. Siti tak ada nabi. Mirzad. Ada? Lewat. Birah. Abdul se Iyadin. Iyadini. Iyadin. Allah. Abdul se yeroo maa kana yaadaan badee jira waan yaada isa fudhatee bade booda irraa isinii gaafanna. Galatoomi Hanaan Jamal. Galatoomi ulfaadhu Hanaan Jamal amma naqee subscribe godha jette. Viidiyoolee achi jala jiran wal guddifna yoo si share gootanii daawwatan nus Laki ilaalme mana saree dhiira irra bareedinaan. Abdus maaliif uffanni kan kee jara kana irraa adda ta'e uffanni yeroo ammaa kana uffata gosa sadii as irra jira. Maaliif adda ta'e? Abbaan isaa naachuu qophaan isaanii namni lamman jara arfan waan caalanu istaayilii jaha Dr. Abdusee akka nama lamaatti goone argisiirra kan jedhu. Galatoomi. Kuno boletti Mubariki Saidani kuno Fuadi kuno ma sodatin Fuad fuula keerraa sodaa mul'ata. Fuad sodaa mul'ata. Ol seenaa jirra hamma daawwattoota keenyaa seensarra jirra yeroo seenne kaane guutuu isaa isiniif waraabna jechuudha. Sigara kan ya. Gara mani bu, gara apa? Sakattaan baay'ee hamaadha biyya kanatti security'n jabaadha kunoo sakattaadhaan namni otoo hin sakatta'amin ol hin seenu. Kanaaf egaa amma sakatta'amnee seenutti jirra jechuudha. Kali. Akam jirta? Ayana? Jirta. Aku mau. Aku gagal. Ya gini. Jabatu. Jabata. Naga. Egaa share godhaa daawwattoota keenya hamma sagantaan keenya akkuma tuufetti jira kun uffata aadaa namoonni keessa guutanii yeroo ammaa kana keessatti argamu baay'een. Hai. Mungkin no, mulai dan
አለብን። ምን ያስቆሙን እዚህ? ምን ያልችልም ውሃ ቀረበ ውሃ ጭነን ውሃ ምግብ ምናምን በምግብ ጭነን Buna abdisen beela'ee irra jedha yeroo ammaa kana beelaaf dheebuun hin dararaa jira jedha keessa gaa wanti nyaatan wanti dhugan hin jiru. በሰንዱ ሸቀናል ቁሚስ በርገር Woi akka diqoo na biran jirre seef goote itti keessa galii monolaayizinaa goote. Ramen. kuno buat kot sama I am professor. Bagamad ya, amma sa cun surat ko faranji to kojin khate ka se argen ke China tapos sare. mal stia gam China tapos afama litin afama litin Cham. Tapos ko bata. Sikhi ka ni ajo nama. Cham. Yana cuma jadi terekam aja. Amma sikhi si bode tapos ko baka yara dali jo. Aun foto an tabiku media lai. Adame takalai. Abis ini nafi aja obat Jesus kan. Nandu. kot abise Okay. jiru sei abise Surah China wajib surah kayak hammater kalau bufate. Agak Abdul Sena amarat sih jadi rati mau manjat kan. Lah. Mana? China aja situ Warga ini butuh sini na China di apa buat? Anggali na tapi cau ekta kali awak. Gaji. Jam merah. Subscribing kuat dan good ada nega. Kumana good tan jadi nega orang moko. Orang moko nan kani sitan kumana good tu subscribing kan ko jadi tan niada. Yaron deme urji oromo se ne lalu subscribing ko kumana galu ka share na goda subscribe na goda undi ke salu. Roger bes godani tu baye galatoma galate fatamu kabdu sinjala sinjalan nasib kabajna urji oromo jada onjit urji oromo uben satu koto kofa uben satu koto kofa URJI urji ube to koto kofa undinu urji oromo wali rasi ka urji de ka to ero to stepi to rasi ke oromo jada ube to koto ko undinu ube de ran ka boy chuda urji oromo jada jira Bali tu be urji oromo tu kan isnita saharo chuda balen cho khalifa Facebook kan kombo balen cho khalifa ti asli latina argattu YouTube in urji oromo ti linki sa balen cho khalifa jelo sental sin argattu YouTube ke sagal tali urji oromo yo jettanis ni argattu
Urji miti la bante bisa urji Oromo sa itte kana kasi miti urji afaan Oromootiin u ja i qofa urji o ra o m o u r g i o m o o r m o Oromo beto ko to qofa jechuudha urji Oromo. Baay'een isinitti dallan isinitti arrifadha yoo subscribing kan koo torbii kana keessa kuma naan galle maaliif namoota 15,000 ol tas jala jirtu waan taataniif uummanni as jala jirtan hundis Oromoodha nan qaanessitanu kanaaf akkasiin kuma naaf galchitanu dhibbaa ittan aman akkasiin kuma naa galchitanu isinan eegas yoo isin digdan immoo isinan komadhaa jechuudha viidiyoo tokko qopheessee kanaaf Oromoo koo subscribe subscribe na godha jedheera urjii Oromoo la akkana la sirrii barreessiteetta la akkas urjii Oromooti kana hawwii shaaroo sirriidha urjii Oromoo akkasitti barreeffama hawwii shaaroo galatoome akkas urjii Oromooti ni argita piroofaayiliin irra jiru immoo YouTube urjii Oromoo jedhee irra jira jechuudha. Maqaa kanaan yuutuubiin baay'ee ni jiru waan ta'eef subscribe godhaa. Namoonni subscribe gootaniitu kan urjii Oromoo linkii isaa fidaatii as jala naa gadhiisa. Dhiifamaa hojjetan bilbila kan Abdusseetiin waraabaara waan ta'eef namoonni subscribe gootan linkii isaa koppii godhaatii fidaa as jala naa gadhiisame. Hawwii shaaroo argatteetta yoo ta'e linkicha koppii godhii fidiiti as jala naa gadhiisa. Dhiifamaa wajjin namoonni argattan kun Alaazaariidha bakka bashannanaa jechuudha. Namoonni argattan linkii isaa fidaatii as jala naa gadhiisame. Namoonni argattan namoonni linkii isaa argattan okay hawwii shaaroo keetteetaa galatoomi linkii isaa naa fidi sin eegaa
baay'ee galatoomaa ulfaadhaa Oromoo koo. Maakidaa galatoomii. Baay'ee galatoomii. Arabni baay'ee kunoo biyya kana keessatti arabni baay'eedha. Baay'inaan jechuudha. Jara biraa akitti hojjetan jiru. Yeroo ammaa kana manni barumsaa hin jiru. Manni barumsaa waan hin jirre jennaan akka jiranuun keessatti argamu jechuudha. Jara biraa akkatti hojjennu hin qabnu. Kunoo Dr. Asliinis yeroo ammaa Liibii irra jira. Kunoo akkasii yeroo ammaa kana maraataa jira jechuudha innis irraa. Kunoo akkasitti waraabuutti jira. Yesarrano. Galatoomaa baay'ee ulfaadha. Kono tolchaa Hussein Maddaa jedhama hin beektu? Hin beektu? Namoonni Muhammad Sadiq filmte Australia irraa dhufanii sargii dhufee guddaa ta'anii jiru. Gaazexeessaan kun beektan Asliin nama waggaa 27 doolaara qaxarameetiin miidiyaa kana irratti sagalee isaa bareedduu uummata addunyaatti gayaa jira. Baalaakaamira tokkotti argamaa jira. Sagalee isa dah. Isa galatoomi usna. Sirrii jette urjiin Oromoo isaa usna urjii Oromoo isa kana linkii isaa akka fiddu himeetan ture hawwii shaaroo. Meerammoo hin abdinetti fakkaata. Abdusee yeroo ammaa kana biizii dhagaa waan ta'eef isiniif haasofsiifna boodarra jechuudha. Abdusee isiniif kan fidaa. Aamin baga walumaan gammanne. Yalla. No, Arabni sitti baay'ee nu rakkisaa jiru. Isaan biraa akkatti hojii hojjennullee dhabnee jechuudhaan nama keenya daawwachuu akka namni haaraa itti ta'etti ilaalu of hin beekanu. Asiin deebisiin la akkas deebisiin dudduuba sana goruufi. Sirbi bakka kanatti hin jiru ammaaf. Booda sirba baay'ee isin quubsina ammaaf sirbi bakka kana hin jiru.
galatoomi sabboontuu Arsii baay'ee galatoomi. Asii amma bakka urjii Oromoo jedhu sana jala koomedii adda addaa tapha adda addaa barnoota adda addaa achi jalatti gadhiifamee jira yeroo ammaa kana yoo deemtanii sabiskiraayib gootan viidiyoo sana yoo ilaaltanii jechuudha afaan Suudaaniitiin illee diraamaa adda addaa waan baay'ee namatti tolu gadhiifnee jirra. Yoo sabiskiraayib gootan nus isin bashannansiifna keessatti jechuudha. Urjii Oromoo kan inni banameef jechuudha yeroo ammaa kana mirga shamarranii eeguuf mirga shamarranii kabachiisuuf har'as ta'ee duris gara fuulduraatti shamarran haadha keenya abbaa keenya haadha keenya obboleettii keenya soorii abbaa keenya san jedhe haadha manaa keenyaati. Kanaaf akka isaaniif qabsoofnudha jechuudha fuulduratti urjiin Oromoo piroofaayilii isaa yoo dhaqxanii dubbiftan waan akkasiiti kan inni isinii jedhu. Kanaaf deemaa dubbisaa ilaalaan isinii jedha. Galatoomaa sagantaa koo xumuruufan deema jechuudha hanga booddee viidiyoo kan biraatiin wal arginutti. Okay. Linkii isaa isiniif gadhiisa. Feesbuukii abbaa Leencoo Kaliifaa jalatti linkii isaa isiniif gadhiisa. Abbaa Leencoo Kaliifaa jalatti linkii isaa yoo keessa galtanii ilaaltan ammallee ni jira. Ammas immoo isiniif gadhiisa jechuudha. Linkii isaa achi jala jira. As jala namoonni dhaqxanii gootan linkii isaa fidaa na agarsiisaa jennaan hin dhabdan natti fakkaata. Hawwishaa Roofaa, Roozaa Mahammad faa. Linkii isaa fidaa as jedhame gochuu keessan akka namoonni linkii isaa yoo keessaa baatanii deebi'uu dandeessu linkii gochuu dandeessu jechuudha. Baay'ee galatooma. Bakka eegama.